السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كنتو تبجالتم تدرتو تيا هوب كم نغا فيا كيسني جرتني نغا كوت الحمد لله تنغا كمنا امس بك جرتني تغني ربي قدس يقول الهجرات سني بابا يتوچا ام دراي مكبو ينوتي دران كم نغا ان نغا قبا سني جدي دران يساتر تغرت وان تيفرا مالتو اسر سفدي يچون كيسني نولو وني هتو دي سني دي ابتدي داوتو تني ابتدي نما هاغا زرو نما جنات كوس ديبته هتو تكاتو جرا يچو وني دي نجا كان ابدين فيديو ورابي قديسو تجرو يچو دا ايو غبا سيت مي چالي يوجين جچو را كومي كم gaajayn suudrakaate biyakan Ethiopia galtee chesrufte asitti video no jin hojjatu e galtee tijirti jechura kanake sammatu one hedju tujira jechura akanumat lukaate nam haaraya kan social media faaraya osontane namu dawotoni wan tadda irratti kaasu turani isile social media irratti wan tadda kaaste dubbachu akatorte rakani fi dagaya turre laakin jaki yaa ina garreni go dubbachu fi kanuma walqabate jechura video le abdin hojjate tini sinif galakse irratti namoni heddu yaada garagara kaaste kan mira keessa galtanii loltanii maasha allah jettanii kanumaaf kana jidduu hedduutu jira jechuudha kanumaa walqabate ani irraa abdirrattiin biraankii dalagu deema biraankiin irratti dalagu deema ammoo maali yoo jettan viidiyoo wayii intarvii godhee ture caalii jechuudha inni viidiyoo san gadhiisuu qaba akka abdiin akkamitti gad hin dhiifneettee viidiyoo hojjattee gadhiiste natti fakkaate caaliini viidiyoo san irratti namni achittiin achi keessa jiru intarviin sun maal ture maaliif gad hin dhiifamne jechaa jiranii hajjii fi sa'idoon faana ammoo video sun gadi ifamu hin qabu waan badaa waan hedduu video sun geessa jira waan ta'e gadi ifamu hin qabu jedhanii jiranii jechuudha saayidoon faantee jechuun gadi ifamu hin qabu jedhanii maal akka hin isaan haasan garuu ani hin beeku natti himnellee jechuudha anammatu asumaan saayid abdii yaamee jira abdii inni dhufate qoboota ani hulaa qullafadheetiin mana keessa taa'u jira jechuudha amma namni kurfaa kana hin jiru kurfaa jiran garuu sumayyaan hin jirti jechuudha saniif taa'ee maal godhu deema abdiin. Akkuma icciitiitti gaafachuu deema jechuudha isinillee anuma wajjin kan bartan taa yoo abdiin ka himu taate yoo abdiin akka ani gaafanneef ammoo karaa yookaan harkaa cofee yookaan ammoo yoo natti himuuf ka fedha hin qabanne taate yaada biraatiin harkaa qabaafii jechuudha akkuma nama waan inni haasa'e beekuu tokkotti intarvii san gadhiisuu hin qabdu mucayyoo abbaa manaa qabaachuu turte jaarsa qabdii nama bultii qabu akkamitti mucayyoo bultii hin qabaa jettee heerumeetiin jiraa jaarsa qabaa. Osoo isiin jettu akkamitti wajjin dalayitaa intarvii sanillee dirqiin na godhee jettee haasawuun barbaanne kaameeraa dura silaala kaayee kaameeraan dura kaayee dirqiin akka nu jiru na godhe jetteeti saniif haasa'e malee an haasawuun barbaadu waan an haasawuu hin barbaanne waan jireenya kiyya balleessaa waan gara fuula duraatiif jireenya kiyya balleessaa hedduun haasawsiisi abdiin achirratti jette osoo haasawuun barbaadi kabajuma isaatiif jedhee. Wanti haasawee jette viidiyoo isin hojjattee isin galakkisee isin agartanii jirtanii intarviin sun garuu waliin dhiifamne maaltu akka intarviin sun keessa jiru waliin kalaallu ta'a abdii yoo natti himachuu yoo abdii natti himu baate ammoo intalti sun jaartii namaati jaarsa qabeettee sitti himtee maal wajjiin deemtaa maaliif isii wajjiin bultii isii diiguu barbaaddaayi jaarsi isii ol dhufee boodama shaakila biraa waliin gootanii situ isa ajjeessa takki isa si ajjeessa wal qabatanii wal loltanii waan biraa keessa akka hin galle jedheeniti abdii irratti kan. Biraankii irratti hojjedha kaani isin ammootu yaada abdii ilaaltan nama jaarsa qabu taaramaan rakkoo hin qabu jedhamu yookaan ammootu yoo wanni kun sirree miti wanni kun balleessa keessa badii san ofirratti fudhatamu yookaan ammoo maaltu na galchee jedha waan inni jiru kaa walumaan kan daawwannu ta'a hanga xumura biraankii keenyaan faara turaa feerraa keenya as keessatti immoo waan amma isiniin haasa'e waan amma isiniin ibsuu hin danda'e hedduu biraankuma keenya keessa akka agartan ta'a viidiyoo keenya keessatti jechuudha hin lolu osoo hin lolle. Bifa tasgabbiin akka inni biraankii ta'uu hin shakkine jechuudha gaafadha yoo inni lolee numaa lolaa yoo inni tasgabbiin natti miidhe sinis iccitii jiru waan abdii fi si jidduu jirus maaltu akka deemamaa jirus asumaan kan bartan ta'a jechuudha yaada abdiillee hanga xumura biraankii keenya nu faana turaa amma kaameeraa dhoofadhaa itti qoboota walitti deebina. Kan sodaatu ala kan sodaanii anaa reere.
akasi gabaade fudetto ule tanar to kalu hal kesu sadacha to dewa ya mire akasi ka sadacha jara ka sada ne na tarafe lagwa la sani fin to diga mana gadar lagwa jole na eno aji to na tusise mana to bebeta to lo wela chirfane aja wa ti chirfane to ran o ti ko badan bon to male ga timba mali jole te din betare oso sigar oso sigar ko tamam amma ba tamam اما يا كثيرار بها في امر فايري ما هو في لا يا هو ما انا ليك زكاه يا فدري انا زادر قبابي تاع ستين ايرسو ويدا ستين انت دافيت مديما كنا نغلط ليلا دورو مي ولين جرا نتين كون يري تمام سيغا كتشو كده فيديو ديو تاع ورا بدي مان فيديو انكو انت ربي قالي وجيغو ده مان وني سي نتشكي تاع ستين دربي انا مرو ولا لا هي ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان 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 هو المكان الذي يجعل أنا بيك إسحاق كوتالي وما ركون كأول بين كوتام وعبدون كوتا قد إسحاق ناني لسيدون فللا لكن تونا كنا يراني نهارني أجيب فللا ما روني جت عن كذا لا إسحاق ما بدو يراني أنا هو تدا ولا يو بدو راجي لقيس ده إنت ترى مليان هاي لقيس أنت يا تجلس هاي يو أنا جاي ما ركوا لما هدو ترى لقيس ني لقيس إسحاق قد إسحاق أنت ورابدين قد إسحاق ورابدين لا لا تريون دي انا رو كان ما غرا غت يسري ما لو ني سناش تا سلا وان نو اسو ني اني توكفا واي ما جرو في جرينيا شي اسو ني ايه قالي يجا ايه واي جرو جرينيا سي اسو ني لما فواني سين كيس تورتي صدفان غا سين سودي دات وان وجتا تورتي في كيزتو سوشيال ميديا رات وان غرا غرا وان جتا ما توري سني كان غافا تيكات ودوغا يسين دوبت يعني كون دوغا جيتيكا يسين دوبت تيرا كامو اري دا وان برا دوبت لين يريتشا يسين يتشا ايوا كاكنا كناتي اسانا مو انترفيسون انتو يران بس انتو يراني اسان يعني يفا باساني و كنا كناتي في انتو نا من جنكا اسكا دي يسين نا يران بيتان وان مرباچ اسني كي اسان مراغ اسان يري وانا سان سي سينامو واتكا كيسا مورني غتي سي يوناني دوغارو باچو غتي سي وانا وان انتاري درو مامي ما تورا بسنجي وان انتاري ما تورا فكينيا فامينا كام بولتيو سنجي نغا بولت مانيا نغا بولت ايمي ما كيريتا ها مانيا تي اس بولتيا كام بولتيو ما ايمي ما كيبي بري نغا باتا فكينيا نغا بولتيا كاملا نغا غلا تربي مانيا روزانيا فونيا تيوجي تبالي مانيا مانيا غرا مانيا تلا لا فكينيا فكينيا برا كونغا اكتر كونغا بجد برا كونغا بس انكو فكينيا لما نيجا فدا لي سيجرا لما نيجا فدا لي سيجرا لما نيجا كالي فيديو جورا بري سيجرا لما نيجا كالي ني فيديو بجي ورا بري سيجرا دو بنا وكنا ما تجرا قرتل غافت لا ان دقي فدو بسم الله تكفا غافا مجيون نتن كراك يا نور نمبيتن سكرا سايلو تفيديتش سوري راسايلو وجينا سارت ملانا وجينا حسن قبدي انكو أنا أقول لك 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 أنا يسي عرب سني مالي ما لي فكر سوان كو ان كان نجي جار سي كلامي ما لي دا جني لي سينغا فني يسي درا فيديو ورا بي كومنتي سي درا سي درا لي وني لو بيسيفن اك وان كان عبد لو فرا كاسي وان كان دوبتا كان جني لو كا كان ما ارغا كسي نجي بي جي سي فوق ابي يا دو ترا كان اكن عرب سلي اكن كان جي انا عرب سي كاسي يسي عرب سلي اكن كان دي سي عرب سي دي تاي دو بيسيف تبسيبي دي سي ادي بسونا نيت دي بسيني كوبا ور ما قبد دي ستافيت كوبا قبد دي ستايل تولي نانجتي دغي فني تورغا دي سيتشا
akkamitti viidiyoo isii bira teettee koomentii isii arrabsu akkamitti gaddeessita? Maali maali? Sa'i dhuunfaallee jalqabumarraayyuu wanti hojjette sirrii miti. Si galame? Intarviin sun akka gadi hin dhiisifamne. Qabiyyee intarviisanii dhageenye jira. Aduu mucayyoon gadhiisette jirti jira. Mucayyoo irraa murini gadhiisette. Mootummaa. Sa'i dhoo walaa irraa murini walaa jennee gadi. Dhiisuun qabdu naan jedhe. Hajjiin illee gadhiisuun qabdu. Waan bara tochi keessa jiraa jedhe. Abbaa waan badaan agarre. Iidii godhama. Namni waan badaan dubbanne jiru intarvii keessatti. Televizyiinaa immoo namni waan baraan dubbataa keessaa muranii tottolchanii gadhiisan malee jecha. Akkasiin godha nama waa xiqqoo nama wallaalaa wayitii miti tanaa immoo godha gadhiisa viidiyoo gadhiistu. Akkasii kanas ta'an gadhiisa. Gadhiisa isin ammoo kun viidiyoo gadhiistu malee jettee lolaa jirtu malee jiru balaa gosa adda addaa. Viidiyoo gadhiistu malee isin jettee isii? Garuu nama isii kana duuba maaltu jira jettee qorattee? Jireenya isii keessi naaf tottan maali? Jireenya dhuunfaa isin gaafattu? La hin gaafattu. Maali jireenya isii maali hin gaafattu? Lama tokko wajjin dalagu jirtaame? Yeroo wajjin dalagu jiraattarra nama kana booda rakkoon dubbanna dhuftu jirti jettee adda baaftee haala kam jireenya kee dabarsite? Ati hin tun duraan butii godhatte moo hin godhanne moo warra akkamitti irraa dhalatte moo sooshaal miidiyaa irratti hoosee erga warra keessa waanaan jedhani sinii hoo jedhani gaafatee manni waamantu qorate adda baafate? Achi booda waan seentu itti seen. Namoota dhufee sibiila gahee hundaa ol baatee yuutuubirra ol baaftee wajjin waan fedhe taate maal jechuu amma kun? La suusirri tokkoffaa suusirri nuti takka jenna. Lamaffaa ammoo. Sirrii akka hin taane soofee tokko kan gootaadha jaartii namaa hojjisanuu. Haayi. Akka hin taane sirri isii hoo caaltu nama caalli jaartii namaati. Abbaan malee isii akkana balaa buusuu jira isaan sababa isin ija asalan hajjii fi isaan illee sababa kanaaf viidiyoo hin dalaginni Gatiingisiin bakka isin jedhanii cufamatti yaa'anii duchamatti akka isin jedhanii dubbii difiin irratti gatiingisiin kalaa isin jedhanii isaan kuma qaban. Laakiin haati isaan hamilee keessa jedhanii booda abdiin akkana godhe akkana godhe akka hin jenne waan hundaa kun nutuuf jira viidiyoo galaa akka hojii hin dalagne jedhanii caalchisanii jedhanii isaa. Ati ammoo wanni kun maal jettee ittiin qorachuu hin barbaaddu adda baafachuu hin barbaaddu sa'iidoon hajji maal viidiyoo kana gatiingisiin haa jettee sababni maal jettee hin gaafattu dirqitti. Duuba hore. Mucayyoon Si waraana jedhe maaltu si gaajjate ati sitti fiigaa inni sitti fiigaa yoo inni si lama keessaa namni tokko dhajjees maaltu uumamu ta'a. Asila waan amma soo kana. Waan amma keessaa jette kan wallaan namni tokko naan. Uuma siin hin jennee waan amma duraa caayee akkana waan akkana. Ani illee ani namoo maaf jaatiseeti siin jette yennaa waan naa malee jireenya si keessa illee galee kun maal ati maal akkana akkana maatii qabu. Garaa koomintii yaa dubbifatta. Si galtee miti suuti irratti suuti caalii maal dalagaa turte. Maal buufi sooshaal miidiyaa irra qabaachuu turte tiktook irra maal dalagu turte feesbuuk irra yuutuub irra maal dalagu turte waan jiraate sitti agarte sitti muka gadi dalagte yuutuubii eeguu viidiyoo gargar dhiifatte booda koomentii irratti agarte ammas maal eeggate caalee abbaa manaa qabdi ana abbaa manaa isiiti yookaan eegalee abbaa manaa isiiti kaayyoo maal mul'ata eega koomentii bee dubbifte haa akkana garaa eega gadhiiste wanni dabarte wanni baddi baddee namni tokko keessa jireenyi isaa jiraachuun isaa gara fuula duraa shakkii ta'e booda koomentii dubbifatte akkana jechuudha. Jireenya suban tiri koomenti irraa agartee moo agartee waan caalii duraan haasaa turte waan caalii duraan dalagaa turte sooshaal miidiyaa kana dubbatte eessatti agartee koomenti yuutuub kan yaalatti agartee maal agartee humna hundaa bu'ii fagaata. Duuba hore. Kanas gara ta'uun kaamina wallaa yaada bilchaa ta'an akka ta'an maal godhu qaba. Maal waan maduraan alaata duraan ture guutu takka takka sirreessiti. Akkam godhame mee maal sirreessa dogongora duraan ture maal sirreessa. Dogongora duraan ture. Caali lukkuleetiitiya waan isin amma dura dabarsite hin beeku jireenya isii ka dhuunfaa maal akka ta'es hin beeku carraamatu biddeenatu biyya namaa keessatti akkuma namni hundaa walitti dhufne kana booda viidiyoos wajjin dalagu waan walitti qabnu isin qabnu namni isii tana maatii isiitti si yookaan yoo taatan nama abbaa manaa isiitti yoo taatan namni yoo ati fakkeenya jaartin tattee nama biraa tokko jiru mul'atte si osoo hin taane gosa kee hundaatu gorkaa akka aadaa ta'e natti jechuudha gosa tuffii gosaati tuffii gosa gurbaa sanii mushuu tuffii isaa qofa. Tuffii nam hundaa jechuudha tuffii aanaa aalii isaa sanii jechuudha sanii nama hundaa kabajoo kabajamaa naa ulfaadhaa waan nama dura dabarsee itti guutu ana kalaqa guddaa dalagee akkuma tasaa rabbi jira waan dhufee viidiyoo isin illee viidiyoo bara wajjin hojjadhee kana booda viidiyoota akkas wajjin hin hojjadhu isin illee abbaa manaa qabaachuu isii hin bayyile jettee isaas bilbila isaas hin kennaa wal qunnamtanii dhiira dhiira kuftee dhiifama gaafata akka aadaa keenan sanii ala kalaqa guddaa dalagee jirta. Abbaa mana si dhufuun jira karaa jira. Ana mooyyaan isin waan wajjin hojii wayii. Bara duraa itti gudunfattee itti seente
قدارك على طول مالتو جراو سو بيلي تمكي يدا وسو قدارك على اسو دو سي قدار ولي استو بجر سي دوكا ما تقص دو بجر بيت سي لا اسين جاهل درا وال اسين سودي تدرك ترت بيت يا سوشيال ميديا رد لك ترت بيت ارا كومنت درا كان سي اجاب سي تجو كومنت يدو خجل بريفا سي اجاب سي ما عرف درا من بيت كا سي فا هارس تنتادو اما برا تو سربرايز تادي في فوق ما تمكي تبو وفاجأ ستادي ونو مارو هنتي هم دوك زي فيديو قلت جلت تيسيا كجايبة تعال تيتر عرام بولي رنم قطو لا أنا ما أقول أنا ما أقول أنا قال أنا دبينا باب دورا من دبينا باب سيدوما ريفا ما قافر والرسول دو وتو تكيس إيفا ما قافر تتوقف هذا دو وتو تكيس لا يدو في فيديو رد تلاقي إيفا ما قافر ناتو كلاته نانا ما كلاته وجزء به سنونا من جو بلتي كاتو بلتي ساندس دي بمر بادو أكو ما نجرين كي أكان سين بمر باد أهين نام نجرين نام سين مفر أنا ريفا ما نراتا إيشال ريفا نراتا وسون بيجين دركة بيجين دركة ريفا ما نراتا يتف ما فيديو هجتة قديس قالت أمك قالت ربي دوبين سيدو في أجين دوبة تنجالة دوبين إفا قلت أنا أقول إثنتي تانا أنا قلت أم الفاتح والله قالت أمك قالت أم الفاتح تاك ريو ما ركو نقابو ديب كانوا بولتين ديب ممري فيديو دليت أقولو فيديو دليت نقولي يو فيديو دليت قوتي نمنا ما براتي فرد ونما ساورا بس قول إيرو مالتا إيت فيديو مصر لأني وام براتي فرد أما بما إسيس ماري فرد أكال سي تسيني على كابرا قدني قرتين أكست فكرت فيديو وهي كارا بمنجلة قد إيه من قد إيه من العلم فيديو ما اسمه يا غم جام بيرا بطري في زبالته سر ينفع أم دام فا بدين ترى ده فيديو جراني تي شكينا وما تكيس قلتها سالي فيديو اللي دلوقتي نوري ومن أبوك وار ورا بميتي كيف فلا كلا توقف سالي إيه قاعد أقول تكين يا كمار جاجرتا أودي رادا لقيت إن جرا هي دي ساعات اللي أركتني جرتني جارتي نماد مشون جرا هدوري فتية جرا lanno war ugaati golbi rattikabe wonni dugaas kunis maali osin war sin dalagaat turti osom beekin commenti makhe jalatti argite saif jaarsa qabaat turti istus wonni tibeet injuru jennaari nu dugmaan ugaati amnechu maal jennaan abdi war sin dalagaat turti ugaati beeku izesin commenti ka namni kasi namni ke kenatu ajaib betite yechu yani commenti namni nama arrafsin nama arrafsa male waan addadda kana kana takka barreefame beeku awwal marra jechu isa jalatti wonni kara barreefamu saif amale yechu la prankis raddale bujira injenni warabbu mujira video kun injenni إنه ما جاب يسجل فيديو ورابني كان يفي قد إيش إنه موجود رتب ورابو جروسان قد إيشو دليت قرون إن أنجنا دليتين قري يا قد دليت قري يا تونيكا دليتين قري دي ما أعرف يو أتى وأني دليتين قري جريب أمم ما ديمة دليت قري أيش يو أمم ديمة دليت قري فيديو ما كان لين أربو أكم فران كيف جت فيديو كان سانا كان يو جروسين بيو كيو يا قوان نك بنت بنت بودا بودا فران فيديو ما كان أو تينكم نتون كام فرنا بودا وما سنجري دليتين تو بيز جيراني سي أكوالين أم نبيت وني فبدي video kana kuma gartan isatin kenne asumati pratise inni kara mana sadi majra hajjibre email sawanjiru hajjin youtube satrakke ise de hajjit kenna chura hajjin gze video youtube satrakke ise akuma isin da oton youtube ratta garda inni la youtube ratta garga chura chibodo wa ni roch ma kan da wonata nu fara tura wa abdin jure ge video ngadi hamte boda anis beke sinit ma chura sanif prank injenneni nu fara kala no jalata like goda comment ke sanit yaada ke san wa sin comment ratta kenna ten hilla la chura nu da wachu fasi argamu ke sanif galatoma naga najra.